Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota Baalee Roobee Channel, akkami nagaa keessanii jirtanii? Alhamdulillah, ani nagaa kooti, galata Rabbii. Isinillee akka nagaa qabaattan abdii qaba, inshaallah. Hadha mooyyuu muudannoo tokkoon isinii himuu fi warri channel kanaaf haaraa taatan, please, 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 please subscribe naaf godhaa. Warri keessa jirtan immoo yaada keessan like, comment gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Mudannoon kee mudannoo biyya Arabaatitti na mudateedha. Isinitti hin dheeressu, hedduun keenya wanti kana nu mudatuu danda'a waan ta'eef akka irraa eeggattanii fi isiniif dabarsa jechuudha. Wanti nu mudate, ani biyya Arabaa kana keessatti, namni biyya Arabaatitti rakkoo hedduu argaa, waa hedduu dabarsaa, nu tarti jedhee waa hedduu waa hedduu dabarsa jechuudha. Jireenyi yeroo ammaa kanaatti akkuma isinuu argaa jirtan, isiniyyuu yookaan namni hunduu guyyaarraa guyyatti fatanaa hedduu keessummeessaa jira jechuudha. Inni akkasuma nama keessanii fatanaa hedduu keessummeessee illeedha, keessummeessaa jirureedha. Wanti na qunname maal isinii fakkaate? Yeroo mana kontiraataatii badeetti wanti na qunname jechuudha. Akka badeen hojii wayii seenee, hojiin an seene kun yeroo jalqabaa waan taateef hin sodaadha. Birri kiyya kun bira kaayaa ture. Birri mana san ji'a 9 dalage. Manni an dalage sun hedduu rakkoo qaba, beektani, nyaatatti illee, family keessa illee abbaan manaa na hojjetu, intaloo bichaa hojjeta. Madaamiin jechuudha. Madaamiin bicha hojjeta. Ijoollee lama qabanii. Ijoollee lamaan san yeroo hedduu bakka baay'ee nama dhiban, nama dhiban. Yeroo ani hatta nyaata nyaachuu hin danda'u, shintibeetti seenuu hin danda'u, daqiiqaa takkaaf silkii harka fuudhuu hin danda'u. Yoo ani kifilii biraa qulqulleessuu seene, kifilii illee guddaa miti, waan xiqqoodha. Garuu rakkinuma ijoollee fi waan beektuuf yeroo sanitti damooza gaarii naa kafalaa turte intaloonii jechuudha. Ijoolleen si shintibeetti yoo seenan bishaan akkana bananii saaloonii keessa gadhiisanii bishaan saaloonii guutan jechuudha. Shintibeetti yoo seenan ammallee shaamboo, wanta saamunaa shintibeetti jiru muluu, yaani kan manuma ijoollee hundaati, ijoollee mana Arabaa jirtan dhimma beektan jedhee yaada. Hatta maskootiin banaa yoo taate, manni isaan irra galan building yoo taate, fooqii jechuudha. Yoo maskootiin banaa taate illee wanni mana jiru meeshaan tokkichi nafu, yaani daqiiqa takkaaf ijoollee irraa iyyatii libsachuu hin danda'u. Akkasumatti alhamdulillah ji'a 9 dalagee, ji'a 9 dalagee, ji'a 2 maal bichaa biyya ergadhe birriisan jechuudha. Ji'a 2 dalagee baankoonni qorqorroo takka jira. Baankoonni qorqorroo kan hin beektanii, mana Arabaa ijoolleetu itti xaqqabama. Ani bakka akka fuudhee hin balleessine, birrii koof jalaa yeroo hedduu yoo gadi ba'u, suuqii yoo dhaquun balleessa jedhee fuudhee achuma keessa guure, waan ji'a 6 achi keessa kaa'e jechuudha. Waan ji'a 6 achi keessa kaa'ee, yeroon suni bara 2018 ta'etti akka inni fakkaata. Bara sun akka inni fakkaata, bara naannoo keenyaa, naannoo Baaleetii fi naannoo Harargee kanaa buqqaatota hedduu jira yeroo sana. Buqqaatota naannoo Sumaalee irraa buqqa'an jechuudha walumaa galatti. Uummata sanii gumaachina jedhanii guruppii wayii jira. Guruppii sanii keessaa kennaaf jedhee yeroo ani baankoonni kana banu wanni takka keessa hin jiran. Wannummaan takka bakka baankoonni kun si hiyyaase moo eessa buuse? Yeroo shanii ijaa baankoonni kanatti deebi'ee ilaale jechuudha. Yaani birrii biyya kanaa jechuun biyya Dubaay, birrii biyya Dubaay baay'eedha, gara 7,000 oliiti malee achii gadi miti yoo xiqqeesse jechuudha. Achi deebi'a, deebi'a, sooqa, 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 wayii argaare. Soqeefillee arguu hin dandeenye, naallee kafaluu hin dandeenye, mana sana walumaa galatti dalaguu hin dandeenye. Yeroo sanitti bakka waan baay'ee tokko natti dhagahamee, hatta bakka nafseetii haa balleessu, maal gochuu jiraadha yoo akkanatti dalagee dhabe jedhee, bakka hedduu natti dhagahamee, waan hedduu keesseenii boohees, waan baay'ee ta'e beektani. Namni hedduun waan hin tarre si fakkaata, yeroo sanitti waan hin tarre si cinqaa, akka baay'ees godhaa, waan lamullee deebitee dalagdee hin arganne faa si fakkaata. Alhamdulillah, achas illee dalagaa dhabeen beekuma dalagadhaa jira. Nama saniif bilaanyii malee ani uummata akka hin taane rakkadhee si beeku, galata Rabbi. Garuu guyyaa saniin booddee waqqanatti dukkanaa'ee, waan dalagadhee hin arganne na fakkaate, baay'ee bakka hamileen kiyya gad du'ee ture. Ani alhamdulillah achas illee kunoo dalagataa jira. Ijoolleen baay'een mana Arabaa hin amanna, birri teenna hin kaayanna, borsa keessa akkuma argine kaayanna. Arabni tokko tokko hattuudha. Nu Arabni hin hattuu jennee yaanna, garuu Arabni tokko tokko hattuudha waan ta'eef ijoolleen ta'in of eeggachuun Isinirra jira. Isinin jedha akira mana sanii akka itti bahee yoo isinitti himee mana sanii waan godhu wallaalee boru iftaan sii kafala 3000 bichaa fudha maali osumaa jedhu iyyuu inni iyyuu bakka 7 immoo 15 bichaa dalagee. Bakka hin taanollee kan mijee dalagaa jiru kana bichaa naa kennitee naan kafallee nam tokko adadinni bahuun adadinni galuun isa arguu hin danda'u na aarsaa na wanna bakka nam tokko nama waas godhe tokko jimman tokko jiraachuun waan gaarii miti waan hamaa yaaduu dandeetta andee hedduu aarii waan tureef waan godhu wallaalee hin mana sanii hatta waan birri tiyya naa baasuyyuu fudhee baay'ee hin dhabe uummata akka iyyuu hin qabanii yaani dahaadha jechuudha. Uummata akka iyyuu fudhee hin baane paaspoortii isaa bichaa fuudhee bahee inni dhalataa biyya kanaati miti Ordooniidha. Paaspoortii isaa bichaa fudhadhee bahee paaspoortii isaa intaloon bakka na kadhattee birrii 1000 qofa naa kennitee deebisee ibsaniif jechuudha. Ani bakka fuudhuu hin qabu ka dalagu mana kiraa kafalaa ijoollee barumsaaf hin kafalaa maal jedha walumarra naan buutu sii kafaluu hin danda'u yoo nutti anje garuu yoo argadhe waamitiin innas sii kenna paaspoortii isaa naa kenni inni biyyu manarraa haa galuu hoomata akka iyyuu naa godhan jirutti hedduun aartii isillee uummata akka hin fayyadu. Yani arabaa fi habashaan qabu beektanii carraan kunillee isiillee garaana nyaattee tun paaspoortii isii deebisee fi akkasitti waan akkasitti na mudatee waan akkanaa kanarraa ijoolleen teenne jechuudha. Mana arabaa amantanii birrii kaayattan wallaahi of eeggannoo godhaa. Silayyuu biyyallee birrii akkatti kaa'atanii jiru yoo kaayanillee yeroo ammaatitti keessattuu biyya birrii kaayachuun bu'aan qabu birri nati hadha keette ji'a hadhaatitti bu'aa siin buuftu. Yaani soofun bira qabatanii gaariidha jennee illee akkasitti hin dalagne taatu garuu ijoolleen maatii gaarii maatii isiniif yaaduu qabaattan birri teessan biyya ergadhaa biyyatti akka wanni tokko isiniif hojjetamu birriin hadha ergamte hadhumatti akka hojii irra isinii ooltu yookaan ammoo yaani yeroo isaanitti hojii irra hin oolin birriin hin dabaltee adda doolaarri dabaluun ammoo birriin teete achi hin duuti waan ta'eef achi illee birrii kaayuun hin taatu ijoolleen teenne warri biyya namaa dalagan birrii teessan biyya illee hin kaayina. Birrii teessan yoo biyyallee ergitan waan tokkoon akka isinii godhan warri maatii gaarii qabdan nam tokko tokko maatiin isaallee hima nyaataa obboleessa illee jedhanii obboleessa yoo ergatan yookaan ofumaa wayiin godhatee yookaan ofumaa manaan bitatee yookaan ofumaa jaartiin fuudhee gaafa ati galtee hin agarre hin jirtu siin jechuu danda'a. Rabbiin nu haa gargaaru namni biyya namaa jiru kun hedduu rakkataadha. Rabbiin walitti nu haa qabu jajjabaadhaa mudannoo akkanaa qabaanii warri mudannoo akkanaa qabdan isinis jalatti yaada keessan naa barreessa. Alhamdulillah yani hadda dalagadhee nama argataa jiru waan dhabee hin qabu galata rabbii rabbi fayyaa yoo isinii kenne wanni hunduu hin tara wanti tokko gisee nu mudatu waan hin tare nu fakkaata nutti ulfaataa waan hin tare nu fakkaata waan bakka carraan keenya dhumaa waan san irratti dhaabate faa nu fakkaata waan riskiin teenya achitti dhaabatte citti faa nu fakkaata garuu abdiin hin kutina haga feetan ijoolleen teen haguma feetan iyyuu wanti hamilee teessan isin cabsu yoo jiraate abdiin kutatina. Abdii kutachuudha dhibeen guddaan yaani hiyyummaa keessan nama jiisku yookaan ammoo jireenya keenya keessatti nu kuffisee nu hambisu abdii kutachuudha. Namni abdii hin kunne ammoo bakka san illee ka'ee dalagatee gaariis argatuu danda'a. Kanaaf isinis abdii hin kutatinaa namni abdii kutatu bakka takka iyyuu gahuu hin danda'u isinin jedha jabaadhaa isin jaaladha ijoollee Oromoo.